Beeka simbirri kiyyoo keessaa maal akka asaasu yeroo aduun baatee tabbaaf muummee ho'istu yeroo qilleensa'ee marga birraa raasu yommuu bishaan lagaa asaasa dhangalaasu yeroo simbirri duraa cirristee luxuun duraa kummaanu yommuu dirreen urgaa'ee baalliif muki bareedu beeka simbirri kiyyoo keessaa maal akka ishee yaaddu. Beeka simbirri kiyyoo keessaa baallee afarsuun ishee dhiiga of danfistee shiboo finiinsuun ishee godoo isheetti galuu fi balaliin sokkitee attam haa gammaddu godoo isheetuu geessee damee balbala isheerra gadi baatee teessee madaa ishee dulloomaa godaannisi durii yommuu inni dhiiqisu dhaggeeffachuu fi bari. Beeka maan wallaalaa dhugaa akka waaqayyoo maaf akka weeddistu simbirri godoon kiyyoo qaama of madeessuun ishee baalleen dirmammaa'ee bilisa of baasuu fi shiboon burkutaa'ee kanaaf kan weeddistu malee miti weedduu geelloo weedduu gaafa cidhaa baacaa fi qoccolloo miti dhugaa waaqaa hubadhaa fi maaloo iyyannaa fi ergaa dhidhima onnee irraa si ol madditu kadhaa mana waaqaa si ol xiyyeeffattu beekanattaa beeku simbirri kiyyoo keessaa maaf akka weeddistu. Damee moggaafameef anis olumaan ka'aa jedhaniiti. Olumaan ka'a. Seenaa koo asii gadi dhidhimatti barreessita. Soba kee hadhaa'aadhaan micciirta. Oqeen martee narra jetta na dhidhiitta. Akka waaraa fulanka maalta. Addangummaan koo si aarsaa maaltu nyaara si boosisaa. Sabab isaa qoraanan mataa koo qabadha. Kan borosaatii beenzina waraabatu fakkaadha. Akka baatii akka biiftuu akka dhugooma dambala bubbistuu akka abdii asii ol kaatu olumaan ka'a kun ooltu. Akkan cabu hawwitaa boquu buusee ija umbisee akkan deemu feetaa. Gatiittiin ganda cabee imimmaan ijaaruu bututee annisaan koo dadhabee of jajuun koo si dallansiisaa nagalaa si gonkumsiisaa akka abbaa tuullaa warqee yeroon kolfee xixxiitu akka waanan boroo kooti tuullaadhaan ummatu eenyanii ni dandeessa jecha keetiin na waraanuu na adamsuu ija keetiin na kukkutuu na madeessuu jibba keetiin na dhoruu na ajjeesuu garuu olumaan ka'a akka hafuuraa akka qilleensa qilleensuu. Dubartummaan koo siyaasinnaa garuu ajaa'iba sitti ta'uun hin oolu yeroon sirbee giru akka waan gudeeda kootii gumeetiin jiru. Godoo salphina seenaa keessaa olumaan ka'a. Kaleessa eelaa seenaa hundeeffate keessa olumaan ka'a. Ani maanyaa gurraacha bal'aa socho'u kan jabaatee gabbatee dambala baatee qabu halkanoota sodaaf shororkaa of teellaatti irraanfadhee olumaan ka'a abdii baadhee guyyaa beessa ifaan qulqullaa'etti olumaan ka'a kennaa akaakilii kootii akkan baadheetti ani hawwiif abdii warra garboomeeti olumaan ka'a olumaan ka'a. Injifannoon